Naging rabbii guddaadhaa bakka irra nu daawwattan maratti isin bira haadha qabu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan kun Oromiyaa Vision Miidiyaadha. Ani ammoo kan isin wajjin turte taasisuu Diinaa Walaammatii warreen chaanalichaaf haaraa taatan sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa isin jecha warreen akkasuma miidiyaa kanaaf miseensa dhaabbataa ta'uu barbaadan iddoo joo'in jettu tan piroofaayilaa viidiyoo tana jala jiru san qaxxuuxanii achirratti gartee waan dandeessaniin miidiyaa keessan miseensa ta'uu dandeessaniin isiniin jaa akkasuma sagantaan teenyoo kan isin toltu taate Araf har'a qabxii sadan jirtu akka gattuuxanii qabxii sadan san keessa taankis bakkeetti gattuuxanii giftii akkuma pilaatfoormii miidiyaalee feesbuukaa fi tiiktookaatti waan dandeessaniin miidiyaa keessan puush godhuu dandeessan isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma kanaan duratti dhimmoota jajjabaa tibbana deemaa jiran qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra odeeffannoon jabaan guyyaa irraan tanaa isin biraan gahuudhaaf qabanne waa'ee lola Tigraay kan amma akkanatti wal qabee dhohuudhaaf taaka lama sadii dim jechuudhaaf deemuudha jechuudha. Duba naannoon Tigraay waraanna kun akka eegaluuf haaldureewwan jajjabaa hunda xumurachaa jirti. Tarkaanfii fudhachuu qofaatu naaf hafee jirti jechuudha. Tarkaanfiiwwan gurguddaa isiin fudhachaa jirtu keessaa hanga ammaatti labsiiwwan waraanaaf uummata kakaasan jajjabaa labsiteeti heera mootummaa naannichaatiin tumtee dhiyeessitee jirti. Labsiiwwan kun labsiiwwan akkam jiru dargaggoonni Tigraay guutuun gara dirree waraanaatti akka duulan yoo kana hin goone ammoo adabbii hanganaatu isin eeggata hidhaadhaa fi dirqama kanaatu isin irra jireettee lafa keessa jirti dhimma kana irratti har'a waan gama mootummaa federaalaatiin jiruu fi akkasuma waan gama mootummaa naannoo Tigraayiin qophii deemaa jiru takka takkatti calleessinee kan isin biraan geenyu ta'a meesan dura odeeffannoowwan gaggabaaboo guyyaa irraan tanaatiif qabanne takkaa fi lama gurra isin buusnee gara qophii bal'inaan qabanneetti achi haa tarkaanfannoon isiniin ja'a hanga xumuraatti nafaan turan ammoo afeerraa teenya tan kabajaati isiniin jenna odeeffannoowwan gaggabaaboo guyyaa irraan tanaatiif qabanne keessa akkuma beekamu gaa yeroo nama keessa yeroo kun yeroo waancaan addunyaa itti gaggeeffamaa jirudha. Biyyoonni addunyaa baay'een gartee gara Ameerikaatti imalanii achirratti dorgommii kubbaa miilaa taasisaa jiru. Dorgommiiwwan kubbaa miilaa kana keessatti ammoo taateewwan garagaraa mudannoowwanii fi akkasuma wantoota ajaa'ibsiisoo hedduutu mul'achaa jira. Tan jalqabaa akkuma yaadatamu abbaan seeraa Soomaaliyaadha kan fiifaan filatee gartee akka tapha addunyaa kanarratti hirmaatuuf gara Ameerikaatti dhufuudhaaf haala mijeesseef sababa Ameerikaan viizaa dhorkatteef jecha dachii Ameerikaa irra miilaan gadi bu'ee achirraa akka deebifamu taasifamee dhimmitti isaa gartee ajandaa guddaa taatee miidiyaawwan gurguddaa wal harkaa fudhanii gabaasaa turanii duba amma fiifaan wanti gabaasni inni baay'isan booda abbaa seeraa saniif kafaltiin akkuma gartee abbootii seeraa warreen tapharratti hirmaatanii sanitti maallaqni akka isaa kafalamu jala sararanii lafa kaaniitiif jiranii carraawwan addaatulleetu banameef yeroo takka takka wanti nama mudatu khayriidhaaf namaa ta'a akkuma jaan sanii beekamtiin isaa dachaadhaan dabalee addunyaan isaa duraan isan beekne hundinuu isa bartee akkasuma cimina isaa gartee kanaan dura hin beekamin hundaatu amma addunyaatti ol bahee tapha gartee olaantummaadhaa kan Yuuroop keessatti taphatamu kan garee Aston Villaatii fi PSG jidduutti gaggeeffamu deemuu irratti abbaa murtii ta'ee akka dhiyaatuuf carraan guddaan isaaf uumameeti jira. Gama biraatiin ammoo taateen addaa ammoo kan dhiheenyatti gartee erguma taphni eegalee waancaa addunyaa kanarratti mudatte waa'ee alaabaa Saawudii Arabiyaati. Tapha dheengaddaa Saawudii Arabiyaadhaa fi Uraagaa jidduutti gaggeeffame irratti taateen alaabaa Saawudii kan achirratti agarsiifame ajandaa guddaa miidiyaa addunyaa taatee wal harkaa fuudhamtee gabaafamaa jirti jechuudha. Akkuma beekamu yeroo taphni eegaluudhaaf deemu taphattoonni hundinuu faaroo alaabaa biyyaalessaa isaanii faarsifataniiti. Alaabaan guddoon gartee hanga dirree istaadiyeemaa san geessu istaadiyeema san keessa afamtee gama lamaaniinuu kanatti walitti dhuftee akkasitti faaruun itti faarfatamtee gareen lamaanuu gara taphaatti cahanii taateen addaa waancaa addunyaa irratti mul'attee jira. Alaabaan Saawudii Arabiyaa maaliif dirreerra hin afamin? Dorgommii waancaa addunyaa baranaa irratti biyyoonni hundi taphni eegaluudhaan dura taphaaf gara dirree yeroo seenan alaabaan biyya isaanii bal'aadhaa fi guddaa tahee qabatanii akka seenan ni beekama. Faaruun biyyaalessaa isaanii yeroo faarfamuu fi alaabaan guddichi sun dirree irratti diriirfamee yookiin ammoo afamee ni mul'ata. Haa ta'u malee tapha halgaddaa Saawudii Arabiyaa fi Uraagaa jidduutti taphatame dura alaabaan biyyaalessaa Saawudii Arabiyaadhaa haala saniin dirreerra hin afamne akka kan biyyoota kaan sanitti. Daa'imman hedduun itti naanna'aniiti osoo lafa hin tuqin harkaan ol qabanii qilleensa irratti akkasitti qabatanii dhaabbatanii jechuudha akka argaa jirtan kanatti. Akkuma beekamu alaabaan Saawudii Arabiyaa amantaa Islaamaa keessatti jecha shahaadaa kan baay'ee kabajamaa fi qulqulluu ta'e of irraa qaba. Kabajaa jecha qulqulluu kanaatiif jecha alaabaan Saawudii Arabiyaa gonkumaahuu lafa irra hin afamu. Hujaa gabaasni
kubbaan miilaa morkii dirree irratti taasifamu qofa osoo hin taane aadaa amantii fi duudhaa biyyaalessa biyya tokkoon tokkootiif kabaja guutuun kan itti kennamu waltajjii addunyaa guddaa tahuu isaatiif jecha taateen alaabaa Saudi Arabiyaa kunis ragaa guddaa tahuun ibsameeti jira jaaneeti nidaleen gurguddaan addunyaa wal harkaa fuudhanii gabaasanii jechuudha. Taateen biraa kan kanaa wajjin wal fakkaatu Iiraan tan Ameerikaadhaa wajjin erga wal qabuu eegala waggoota 40 ol lakkoofsaa jiran taphattoonni isaanii tapha waachaa addunyaa baranaa kanarratti hirmaatanii garee faallaa isaaniitii wajjin qabxii 2-2 qoodachuudhaan wal qixa bahaniiti jiran. Duba pirezidaantiin FIFA kan waliigala taphattoota Iiraan iddoo isaan uffata isaaniitti jijjiiratanitti dhaqee haala isin keessa jirtan ni beekna yeroo ulfaataa keessa jirtanii isiniif biitii ta'isaniillee dhiibbaa gurguddaatu isinirra deemaa jira waan taateef haala hunda keessattuu isin bira jirraa abshir jabaadhaa jee taphattoota garee biyyaalessa Iiraan san jajjabeessee jira jechuudha. Odeeffannoon gabaabaan guyyaa irraan tanaa kana fakkaata gara dhimma bal'inaa qabanneetti achi haa tarkaanfannu. Gara odeeffannoo bal'inaan qabanneetti achi waliin tarkaanfanneeti jira. Duba odeeffannoon arraa isin biraan gahu deemnu ta'u waraana naannoo Tigraay wajjin wal qabatuun oduu akkaan gartee miira nama xooxoo fi oduu akka malee sensitiivii taate tan nama sodaachistudha jechuudha. Duba gabaasni maal jaa naannoon Tigraay waraana mootummaa federaalaatii wajjin godhuudhaaf dhiibbaa guddaa akka taasisaa jirtuu fi qophii guddaa akka taasisaa jirtudha. Gabaasa kana keessatti waan hedduu dhaga'uu jiraatan. Akkuma jalqaba irratti tokko isin tuqee ture mootummaan naannoo Tigraay namni gartee waraanaaf gahe kamuu akka gara dirree waraanaatti imalu bakkuma fedheehu barataanis namni iddoo hojii jirus namni iddoo bashannanaa jirus namnummaan fedheehu akka gara iddoo waraanaatti imalee leenjii waraanaa fudhatee duula amma naannoon Tigraay geessaa jirtu kanaaf qophii ta'uu jetteeti mootummaa naannootiin heera tumtee lafa keesse namni heera san hin fudhanne ammoo adabbii qarshii 5,000 hanga qarshii 50,000tti adabamee akka gartee funyaan isaa lafatti rigamee gara adda waraanaa sanitti argametti heera tumtee lafa keessa jechuudha. Bulchiinsi ammoo waan kana godhaa jiru bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay kan Dr. Abiy Ahmediin achirra kaa'ame osoo hin tahiin bulchiinsa Dr. Dabratsiyoon kan kanaan dura mootummaa federaalaa irratti waraana banee lubbuun ilmaan namaa 100,000 olitti lakkaa'amtu akka baatu sababa guddaa kan ta'e jechuudha. Duba naannoo Tigraay keessatti akkuma kanaan dura gabaasa isin biraan gaatu irratti bulchiinsa yeroo kan naannoo Tigraay kan Jeneraal Taaddasaa Waradaatiin durfamu TPLF ruftee aangoo irraa hoffistee mana marii naannoo hamataasii gad dhaabbattee hojii eegalteeti jirti. Hojiin si takka faaratti maayin eegaluu deemtu waraanaa jechuudha. Dargaggoota funyaan urtee gara dirree waraanaatti geessuudhaan takkeettee eegalte jechuudha. Mootummaan federaalaa waa'ee kanaa wajjin wal qabatee sagantaa dheengaddar isin biraan keenya irratti hoogganaan dhimma nageenyaa fi odeeffannoo biyyaalessa Itoophiyaa obbo Rodiyaan Husseenii fi akkasuma gorsaan dhimmoota baha Afrikaa kan Dr. Abiy Ahmed obbo Geetaachoo Raddaa naannoo Tigraayitti waraanni dhalachuudhaaf akkana guyyaa tak 2-3 jee lakkaawwachaa jira jaanii gabaasa isaan baasan isin biraan geetiin tura yoo kan hordofaa jiraatan taate jechuudha. Duba amma taateen ammaan tana mootummaan naannoo Tigraay takka jee tarkaanfii inni fudhatee BBC'n afaan Tigriffaa dhimmicha kana sirriitti qoratee gadi baasu kun ta duraaniitiin adda. Ejjennoo amma gartee naannoo Tigraay deemtu kanaan mootummaan federaalaatis osoo dhimmichi takka jeetiin tarkaanfannee haleellaa irratti taasisee waan kana achitti dhaabisuudhaaf dirqama akka jiruutu himamaa jira jechuudha. Mootummaa federaalaa irratti orgaa jiraatan akkuma miidiyaaleen mootummaa gabaasaa jiranitti humni qilleensa biyyattii kan Itoophiyaadhaa akka duraanii san akka hin ta'inii fi tasa gartee biitii hamuu humniti hamuu biyyattii keessatti gartee hokkara kaasuudhaaf yookaan ammoo waraana eegaluudhaaf kan sochoote kan ta'u taate akka duraaniitti gartee bakka tanatti bakkuma jiranitti waraana gaggeessinee kan dhiifnu osoo hin tahin hanqa gartee xarafaatti dhabama isaan galchineetti xarafatti isaan baasnee isaan xumurraa jeetiitti gartee hoogganaan humna qilleensa Itoophiyaa Jeneraal Yirmaa Mardaasaa dubbate jechuudha. Duba waraanni amma gartee mootummaa federaalaatii fi naannoo Tigraay jidduutti akkana cimmuusaa jabaattee jirtu kun yoom dhoohu deema akkamitti dhoohu deema waan jiru gabaasa guutuu calleessee gartee qopheesseetiin jira hanga xumuraatti gabaasa kana yoo kan hordoftan taate waan hedduu as keessaa dhageessanii mee gabaasa kana sirriitti na hordofa. Naannoo Tigraayitti iddoo hojiitii daandiidhaa fi mana jireenyaatii waraanaaf nama guuruun yaaddoo guddaa uumuun dhageerame. Biiroon bulchiinsaa fi nageenyaa naannoo Tigraay dargaggoota Tigraay calalaman waraanaaf leenjisaa akka jiru BBC afaan Tigriffaatti kan hime yoo ta'u adeemsi calallii kun garuu mootummaa naannootiin raawwatamaa jiraachuudhaas himeeti jira. Dargaggoonni magaalota naannichaa garaagaraa irraa BBC'n dubbise akka jaanitti immoo bakka hojii isaaniitii iddoo bashannanaatii fi geejjiba uummataa irraa dirqamaan fuudhamanii gara mooraawwan adda addaatti ergamaa jiraachuudha dubbatan.
Gama biraatiin dhaabbanni mirga namoomaaf falmuu Human Rights First Itoophiyaa jedhamu qaamonni nageenyaa Tigraay naannicha keessatti sochii babal'aa dargaggoota waraanaaf guuruu fi humna waraanaaf nama calaluu raawwachaa akka jiran eeruudhaan ibsa baaseeti jira. Godinaaleen kaaba bahaa jiddugaleessaa fi bahaa jaaman iddoowwan gocha kanaaf saaxilaman jechuun kan eeree yoo ta'u dhaabbanni kun naannicha keessatti rakkinni haalaan babal'achaa jiraachuudhaas ifoomseeti jira. Waraana waggoota lamaan booda waliigaltee Pirootooriyaatti aanee kan hundaa'e bulchiinsa yeroo Tigraay diiguun mana maree waraanaan dura bakkatti deebisuun garee amma mootummaa naannichaa dhuunfatee fi mootummaa federaalaa jidduutti muddamni dhalateeti jira. Manni maree naannoo Tigraay kan diigamee ture deebi'ee hojii eegaluun dura ta'an TPLF paartiin hayyamni seeraa jalaa haqame Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el pirezidaantii naannichaa godhee muudeeti jira. Haalli pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay irra jiran garuu hanga ammaatti ifatti hin beekamne. Kanaan walqabatee naannicha keessatti waraanni marsaa biraa ka'uu mala sodaan jiru kan uumame yoo ta'u jiraattonni paartiilee siyaasaatii fi dhaabbanni mirga namoomaa ibsa baasaniin dirqama waraanaaf namoota guuruun raawwatamaa akka jiru akeekaniiti jiran. Kanaan malees wixineen seeraa mootummaan naannichaa kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu dhiyeenya kana ifa godhee akka ajajutti dhalataan Tigraay umriidhaa fi haalli fayyaansaa hayyamuuf kamiyyuu waamicha duula waraanaa mootummaan naannichaa dhiyeesse fudhatee hirmaachuuf dirqama biyyaalessaa akka qabu tumee lafa kaa'eeti jira. Namni seera kana hin kabajne kamiyyuu birrii 10,000 hanga 50,000tti adabamee dirqama kanarratti akka hirmaatu ni taasifama. Keeyyanni jiru wixinee seeraa sana keessatti tumamee lafa taa'eeti jira. Paartiileen mormituu Tigraay TPLF naannicha keessatti humnaan waraanaaf namoota guuraa akka jiru ibsa baasaniin beeksisaniiti jiran. Paartiileen Areenaa Tigraay fi Simrat ibsa baasaniin TPLF loltoota duraanii milishootaa fi dargaggoota Tigraay dirqamaan leenjii waraanaatiif guuraa akka jiruu fi kaampiiwwan hin beekamnetti geessaa akka jiru himatanii jiran. BBC'n afaan Tigriffaa namoota humnaan hidhattootaan leenjii waraanaatiif guuraman dargaggoota kaampii leenjii waraanaatii baqatanii fi maatiiwwan isaanii dubbiseeti jira. Namni nageenya isaatiif yaaddee maqaan isaa akka hin kaafamne gaafatee fi kanneen dirqamaan guuraman keessaa tokko ta'e tokko akka himetti bariitee gaafa caamsaa 14 bara 2018 namoonni uffata siivilii uffatanii fi hidhatan gara adda waraanaatii fi qabsoo hidhannoo akka deemnuuf akka nu guuran nutti himan jechuun dubbata. Dargaggoonni kunneen awutobisoota sadiitti fe'amanii gara godina jiddugaleessa dhiheenya Nabaaleetitti argamu kaampii leenjii waraanaa Saaguu Jaamutti geeffamu kanneen BBC'n dubbise himaniiti jiran. Oduma wal fakkaatuun bulchiinsa Tigraay bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay kan Jeneraal Taaddasaa Wardaatiin hoogganamu diiguu himuun dhiheenya hundaa'ee wixineen labsii baasee miidiyaa hawaasaa gubbatti falmii guddaa kaasee jiraachuun himame. Wixineen labsii mata dureen nageenyaatii fi jiraachuu Tigraay mirkaneessuuf labsii mootummaa naannoon Tigraay baasee jechuudhaan dhiyaate kun mana marii naannichaatiin raggaasifamee dhiyaachuudhaas himaniiti jiran. Keewwataawwan qabiyyee kana dura baramaa hin taanee fi falmisiisoo ta'an wixinee labsii kana keessatti dabalamuun wantoota falmiin akka ka'u godhan keessaa isaan ijoodha. Diinni waliigaltee Piriitooriyaa diiguudhaan badii fi yakka gosa hundumaa ummata Tigraay irratti gaggeessaa waan jiruuf ummanni fi mootummaan Tigraay ofirraa ittisuudhaaf itti gaafatamummaa uumamaan rabbiin kenneef qaban jechuudhaan ibsa kanarratti akeeka. TPLF mootummaa yeroo naannichaa waliigaltee Piriitooriyaatiin hundeeffame diigee mana marii waraanicha dura ture bakka buuseeti jira. Kuni ammoo muddama mootummaa federaalaa waliin qabu daran hammeesseetis jira. Qabiyyee wixinee seeraa haaree TPLF qopheessa keessaa inni duraa dirqamaan waraana irratti hirmaachuu isa jedhudha. Wixinichi kutaa jalqabaa keeyyata 5ffaa jalatti namni haalli fayyaa fi umriin hayyamuuf kamuu waamicha waraanaa mootummaan dhiheessuuf fudhatee dirqama biyyaalessaa irratti hirmaachuun naannoo Tigraay baraaruudhaaf dirqama akka qabutti dhiyaatee lafa kaa'ame. Kutaa 3 mata duree seeraa itti gaafatamummaa yakkaa jiru jalatti ammoo nama waamicha waraanaa dhiyaateef didee adabbiin guddaan akka isa eeggatu tarreesseeti jira. Waraana Tigraay keessatti hirmaachuuf namni hayyamamaa hin taane yookaan adda waraanaatti akka hirmaatu waamichi godhamee fi didee maallaqa 10,000 hanga 50,000tti adabamee gara dirree waraanaatti dirqamaan akka geeffamee hirmaatu taasifama jira. Keewwata kana jalatti sochii humnoota Tigraay yookaan mootummaa saaxiluun meeshaa waraanaa seeraan ala qabachuu, rasaasa yookaan riccitii dhukaasuun akkasumas miliquudhaaf yaaluun waamicha biyyaalessaa deeggaruu dhiisuun hidhaa fi maallaqaan akka nama adabsiisuus ifatti seera kanarra kaa'ameet jira. Seerota tuman keessaa addatti kan lafa kaa'ame seerota 7 kan du'aan nama adabsiisanidha. Keeyyata 29 fi 30 wixinee labsii kana keessatti keessumaa waqtii waraanaatti bu'uuraalee misoomaa dhaabbilee ummataatii fi mootummaarra miidhaa geessuun diina waliin hiriiruudhaa fi iccitii dabarsanii kennuun hidhaadhaa fi maallaqaan akka adabsiisu ibsu. Garuu yakkichi itti yaadamee kan godhame yoo ta'e immoo hidhaa umrii guutuu yookaan ammoo adabbii du'aatiin akka adabamu eereeti jira. Akkasumas mootummaa biyya alaa waliin ta'uudhaan
gochaa walabummaa Tigraay balaarra buusu raawwachuudhaan akkaataa gochichaa irratti hundaa'uudhaan hanga du'aatti akka adabsiisus ibsameeti jira. Kan biraa immoo keeyyataa 44ffaa jalatti kan ibsamee fi yakka hanga du'aatti adabsiifama jedhame keessaa diina waliin walta'iinsa diinagdee tolfachuu yookaan ammoo diina waliin mari'achuudha. Ummata Tigraay irratti duguuggaan sanyii akka gaggeeffamu itti yaadamee akka gaggeeffamu kan kakaasu ajaja kan kennees ta'ee yakkicha keessatti kallattiidhaan kan hirmaate hidhaa umrii guutuu yookaan ammoo adabbiin du'aa akka isarratti fudhatamtus ibseeti jira. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya gabaasni wal waraansa mootummaa federaalaatii fi naannoo Tigraayuutti uumamuu malurratti qindeeffannee kan hanga ammaa dhageeffattan kana fakkaata. Gabaasa kana keessaa waan hedduu akka qabattanii fi akkasuma odeeffannoo gahaa akka argattan abdii guutuu qabna. Oromiyaa Vision yeroo hunda yoo kan hordoftan taate dhimmoota kanaa fi dhimmoota addunyaa kanneen biroollee yeroo yerootti hordofnee isin biraan geenya. Qopheessee dhiyeessaan sagantichaa ani Diinaa Wal Ahmadii hanga xumuraatti waan hordoftaniif guddaa galatoomaadha. Nagee Rabbii keessanuu jiraadha.